akkam jirtu daawwattoota keenya baga jala bultii bara 2017 isin ga'e oduu yeroo kanaan isinitti hima oduu waliinan Geetoo Lamaayyoti. Godina Shawaa Kaabaa bakkoota adda addaatti tajaajilli Itiyoo Telekoom adda cituun dhaga'ame. Waggoota muraasa asitti wiirtuu hidhattoonnii fi qaamoleen nageenyaa keessa socho'aa dhufan godina Shawaa Kaabaa erga kamisa darbeerraa eegalee tajaajilli Itiyoo Telekoom guutummaatti akka adda cite BBC'n jiraattota irraan qulqulleeffadhe jechuun baaseera. Kanneen maatiin isaanii godinicha jiran akka jedhanitti tajaajilli Itiyoo Telekoom keessaa tokko kan ta'e tajaajilli bilbilaa seensa magaalaa Finfinnee irratti kan argamtu sulultaa haga daangaa naannoo Amaaraa qarree gohaatti adda citeera. Kanaanis tajaajilli bilbilaas ta'e intarneetii aanaalee godinichaa akka sulultaa, Wacaalee, Dabra Libaanos, Fiichee, Kuyyuu, Hidhabuu, Abootee, Darraa fi warra Jaarsootti citeera. Daandii guddichi naannoo Amaaraatti fulla'u kan keessa qaxxaamuru godinni kun hidhattoonni daandii kana irratti guyyaa konkolaataa dhaabsisuun namoota ukkaamsaa turuun ni yaadatama. Kanaaf jechas konkolaachistoonni daandii kana irra deeman imalan duratti bilbilaan haala daandichaa erga iyyafatanii kan deemaa turan amma sababa bilbilichi cufameef haala jiru osoo hin hubatin imaluun yaaddoo dabalataa ta'uu himanii. Tajaajilli bilbilaa fi intarneetii kun adda cituun rakkoo godinichatti hammaachaa dhufeen kan wal qabatu akka ta'e shakkiin jiraatullee gama mootummaan hanga ammaatti wanti jedhame hin jiru. Torbee lama dura jiraattonni godina kana darara saamichaa fi ajjechaa hammaachaa dhufeef jecha gamtaan ba'anii waaqa kadhachuuf araara gaafachuun kan yaadatamu ture. Kadhaan araaraaf waaqatti ba'uudha jedhamee kun kutaalee godinichaa rakkoo nageenyaa raafamaa jiran hedduu keessatti gamtaan gaggeeffamaa ture. Godinaaleen Oromiyaa irra caalaan isaanii rakkoo nageenyaa fi kan saaxilaman yoo ta'u wal dhibdeen mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo karaa marii nagaan furmaata hin argatin jira. Mootummaan Itoophiyaa hidhamtoota adda bilisummaa Oromoo hidhaatii ba'an dhiifama gaafachuun beenyaa laachuu qaba jedhan jaarmiyaan mirga namummaaf baabsu Human Rights Watch. Mootummaan Itoophiyaa hidhamtoota adda bilisummaa Oromoo hidhaatii ba'an dhiifama gaafachuun beenyaa laachuu qaba jedhe jaarmiyaan mirga namaaf baabsu Human Rights Watch. Dhaabbatni falmaa mirga namummaa idil addunyaa Human Rights Watch mootummaan Itoophiyaa hooggantoota olaanoo adda bilisummaa Oromoo hidhaa waggoota afurii booda torban darbee gadhiifaman dararaa irra ga'eef dhiifama gaafachuu beenyaa akka laatu hubachiise. Dhaabbatichi ibsa isaatiin qondaaltonni adda bilisummaa Oromoo Abdii Raggaasaa, Lammii Beenyaa, Mikaa'el Booran, Gadaa Oljirraa, Gadaa Gabbisaa, Kennesaa Ayyaanaa fi Daawit Abdataa duraanuu hidhamanii turuu miti to'annoo jala ooluullee hin qaban jedhe. Haa ta'u malee mootummaan ajaja mana murtiitiin akka hiikamaniif si'a hedduu dabarse tuffatee waggaa afurii oliif himata malee hidhaatti dabarsaniiru jedhan gaanfa Afrikaatti daayirektara Human Rights Watch kan ta'an Latishiyaa Baadar. Namoonni kunneen yeroo hidhamanii jiranitti aangaa'ota mootummaatiin mirgi isaanii sarbamaa turuu qorannoon gaggeessaa ture mirkaneessuu kan eere Human Rights Watch ji'ootaaf ukkaanfamanii maatii fi abukaattoo isaanii waliin akka waliin argine dhorkamaa turus ibse. Bakki hooggantoonni adda bilisummaa Oromoo torban kun itti hidhaman yeroo baay'ee kan jijjiiramu yoo ta'u gariin isaanii mooraa leenjii poolisii fi iddoo horsiisa lukkuutti hidhamanii turuu yaadachiiseera. Hidhamtoota kanneen keessaa Kennesaa Ayyaanaa fi Gadaa Gabbisaa yeroo mana hidhaa keessa turanitti daran dhukkubsachuu fi miidhamuu ibseera jaarmichi. Maatii fi deeggartoonni isaanii gadhiifamuu isaanii kan gammadan ta'us haalli hooggantoonni adda bilisummaa Oromoo yeroo dheeraaf akka hidhamuu isaaniif sababa ta'e garuu ammallee namoota siyaasaa hunda yaaddoo keessa galchee jira jedha. Dhimma kana furuuf mootummaan furmaata ariifataa fi gahaa kennuu akka qabu kan ibsan Latishiyaa Baadar itti dabaluun hidhaa hooggantoota adda bilisummaa Oromoo kanneenii fi dhiifama gaafachuun beenyaa laachuu qabaa jedhan. Hooggantuun kun waa'ila hooggantoota kanneen yeroo dheeraaf akka hiikaman watwaataa osoo jiranii eebila 2024 keessa kan ajjeefame Battee Urgeessaa akka fakkeenyaatti eeruun mootummaan Itoophiyaa namoonni siyaasaa karaa nagaa irratti hirmaatan lubbuu fi bilisummaa isaanii balaadhaaf akka hin saaxilamne taasisuu qabaa jedhan. Kana malees mootummaa Ameerikaa dabalatee qaamoleen idil addunyaa hidhaa seeraan alaa fi nama ukkaamsuun Itoophiyaa keessatti baramaa dhufee akka dhaabbatu dhiibbaa akka taasisan waamicha dhiyeessaniiru. Ministeerri dhimma alaa Ameerikaatti biiroon dhimmoota Afrikaa ibsa torban darbe baaseen hooggantoonni olaanoo adda bilisummaa Oromoo waggaa afurii oliif hidhamanii turan hidhaarraa gadhiifamuu isaanii garuu beeksisuun ni yaadatama. Jeneraal Taaddasee Waradee Tigraay keessatti qaamotni qoodiinsa uumanii fi hiriira baasuun yaalan akka hiikkachiisaniiru. Ajajaan humnoota nageenyaa naannoo Tigraay garee Tagaaruu gargar qooduuf naannicha sabatiinsa dhorkuuf deemtan hundi keessan yoo dhaabbattan isiniif wayyaa jechuun akeekkachiisaniiru. Ajajaan humnoota nageenyaa fi itti aanaan pirezidaantii bulchiinsa yeroo Tigraay kan ta'an Jeneraal Taaddasee Waradeen gareen maqaa adda bilisummaa uummata Tigraayitiin sochootanii uummataa fi naannicha nagaa dhorkaa jirtan dhaabbadhaatii waldhabdee keessaniif fala soqaa malee waan itti jirtan akka itti fuftaniif isiniif hin eeyyamuu jechuun akeekkachiisaniiru. Waan amma gareen lamaan itti jiran kun hatattamaan fala itti argachuu yoo baate jeequmsa kaasee tokkummaa uummataa booressuu danda'a jedha
akeekkachiisni kun. Kana malees bulchiinsa yeroo Tigraay muudama haaraa naannoo fi godinoota irratti taasifame balaa dhalate waan daranuu hammeesseef kana booda shaaruu fi muuduu haaraan akka hin taasifne jechuun ajajaniiru. Gareen wal dhabdan rakkoo keessaniif ta'aatii suuta fala barbaadadhaa kan jedhan Jeneraal Taaddasaan humni nageenyaa naannichaa dantaa uummataa fi kan naannichaa irratti kan xiyyeeffatu malee waan garee qabatuuf hin jiru jechuun ammas irra deebi'anii ibsaniiru. Maddii oduu kana Adda Istaandaardidha. Miseensonni raayyaa ittisaa dhalattootaan Tigraay ta'an 178dhaan gallakkifamuun beeksifame. Ministeerri raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa bara haaraa biyyattii sababeeffachuun miseensota raayyaa ittisa biyyaa yeroo waraana Tigraay keessaa gaggeeffamaa turetti ergama heerri mootummaa isaaniif laate moggaatti dhiisanii raayyaa ittisaa ganuun yakkamtoota jedhaman 178f dhiifama gochuu beeksise. Miseensonni raayyaa ittisaa kunneen faayidaa uummataa fi raayyaa ittisaa irratti yakka raawwachuu isaanii hordofee mana murtii waraanaatti himatni irratti banamee yakka ittiin himatamaniin balleessaa ta'anii waan argamaniif haga murtii du'aa irratti darbee mana amala sirreessaa kan turan ta'uu ibsameera. Miseensonni raayyaa ittisa biyyaa kunneen rakka raawwataniin gaaffii dhiifamaa isaanii mootummaa fi ministeera ittisa dhiyeessuu kan eere ministeerichi gaaffiin isaanii boordii dhiifamaatti dhiyaatee akka lakkoofsa labsii 840/2006 keeyyata 3 jala ibsameen dhiifama godhamuu fi ibseera. Haaluma kanaanis miseensonni raayyaa ittisa biyyaa dhalattoota Tigraay ta'an 178 har'arraa eegalee hidhaarraa akka gadhiifaman murteeffamuun ibseera. Lammiileen Somaaliyaa lola isaan hin ilaallanne keessa akka hin seenne jechuun maanguddoonni Ogaadeniyaa gaafatan. Jaarsoliin biyyaa kan naannoo Somaalee Itoophiyaa lammiilee Somaaliyaa dhimma qaamolee alaa gaanfa Afrikaa irratti lola kaasuuf deeman keessa hin galinaa jechaa jiru. Maanguddoon naannichaa obbo Jeraad Kumiyee Jeraad Mohammad humnootni alaa godina kana gooluuf yaaliin taasisaa jiran nama yaaddessaa erga jedhanii booda Somaalotni biyya ollaa keessan jirtan dhimma isin hin ilaallanne keessa galtanii ofii miidhamuu hin qabdan jechuun waamicha gorsaa godhaniiru. Sababa Itoophiyaa fi Somaaliilaan dulaa galaanaa irratti wal hubannoo irra ga'aniif Somaaliyaan Ijiptii fi Eertiraa guuza kadhattee waraana alaa biyya ishii keessa qubachiisaa jirti. Waan kun ammoo miseensota caffee Somaaliyaa fi bulchitoota naannoo kibbaa dhiyaa jiran mufachiisee mormii kaasaa jira. Ijipti kan Somaaliyaa seenaa jirtu nageenya Somaaliyaaf yaaddoftee osoo hin taane quurrama Itoophiyaa wajjin qabdus as keessaa baa'uuf waan ta'eef nuti dirree lolaa ta'uu hin qabnu jedhu lammiileen naannoo Somaalee fi Somaaliyaa keessa jiraatan. Qoqqobbiin meeshaa waraanaa guutuu Sudaan irra akka kaa'amuuf Human Rights gaafate. Dhaabbatni mootummoota gamtoomanii qoqqobbii meeshaa waraanaa guutummaa Sudaan keessatti akka kaa'amuuf jaarmiyaan mirga namaaf baabsu Human Rights Watch gaafateera. Mootummoota gamtoomaniitti golli naga eegdotaa Sudaan kutaa bulchiinsa Daarfur keessatti dhalli namaa jumlaan dhumeera. Yakki waraanaa dhala namaa irratti raawwatameera jechuun erga qoqqobbii meeshaa waraanaa kaa'ee bubbuleera. Guyyaan uggurri kaa'ame sun itti dhumuu ga'uuf wayita guyyaan 10 hafee jirutti golli sun boru kaasuuf yookaan dheeressuuf waliigaluuf jira. Human Rights ammoo qoqqobbiin kaa'ame sun kan ka'u osoo hin taane Daarfur dabalatee guutummaa Sudaan keessatti uggurri irra kaa'amuu qaba jechuun iyyateera. Sababni isaa immoo kan wal waraanaa jiran jeneraalota biyyattii lamaan meeshaa lolaa Chaayinaa, Iraan, Raashiyaa fi gamtaa Emireetota Arabaa irraa argataniin guutuu Sudaan keessatti yakka waraanaa fi kan biroo uummata irratti raawwataa waan jiraniif akka ta'e himateera. Abdul Fattah Al-Buraaniin waamichi qoqqobbii akkasii kun waan barbaachisuuf kan gatii baasu miti jechuun mormaa tureera. Ajajaan humna addaa Jeneraal Mohammad Dagaaloo fi ajajaan waraana biyyattii Jeneraal Abdul Fattah Al-Buraan erga samii fi lafoon walitti duuluu eegalanii dhibboottaan ajjeesanii kitiloota hedduu immoo qe'eef qabeenyarraa buqqaasaniiru. Oduu keenya ittaanuun namichi jaalallee isaa asiidii itti qabsiisee ajjeese ofiis du'uun dhaga'ame. Namichi atileetii Ugaandaa Olompikii Paarisiitti deebite asiidii itti naqee abiddaan gubee ajjeese ofiisaas akka du'e Reuters Naayiroobii irraa dhageessiseera. Atileetiin Ugaandaa maqaan ishee Ribqaa Chipting jedhamtu waldorgommii Olompikii dhiyeenya Paarisitti godhamee ture irratti fiigicha maaraatoonaa dorgomtee erga biyyatti deebite booda jaalalleen ishee asiidii itti naqeen gubattee akka duutu godheera. Ribqaan asiidii itti nammee abiddi itti qabsiifamnaan qaamni ishii dhibbentaan 75 ta'u waan gubateef Keeniyaa mana yaalaa Mohoy keessatti guyyaa 4 yaalamaa turtullee lubbuu ooluu hin dandeenye erga duute torbee tokko ta'eera. Jaalalleen ishee abiddaa fi asiidiin gubee akka duutu taasiseera kan jedhame diskiin niidamaa ofiisaas balaa sanaan miidhamee waan tureef manuma yaalaa Mohoy kan Ribqaa umurii 33 keessatti duutetti innis duusaa dubbii himaan mana yaalichaa Daani'el Langaat mirkaneesseera. Bara 2021tti Keeniyaa keessatti atileetonni miidhaa warri dhiiraa irraan ga'aniin kan du'an Ribqaan ishee sadaffaa ta'uu isheeti. Dhaabbilee mirga namaaf baabsan akka jedhanitti dubartoonni Keeniyaa mo'atanii qarshii argatanirra nyaachuuf jecha warra dhiiraatiin miidhamaa jiru. Mootummoonni gamtoomanii ragaa bara 2023 keessa baaseen akka beeksisetti addunyaarraa adda addummaa daqiiqaa 11 gidduutti guyyuu dubartiin tokko miseensa maatii isheetiin ajjeefamteetti.
Oduu keenya xumuraatiin bishaan itti kadhatameedha jechuun warri amantaa kan gurguraa jiran hin gowwoomsaminaa jedha mootummaan Naayijeeriyaa. Manneen amantaa Naayijeeriyaa keessaa bishaan itti kadhatameedha. Isin fayyisa jechuun gurgurataa jira jechuun mootummaarraa dhaga'ameera. Bishaan laga Yordaanos keessaa dhufedha. Akkasumas bishaan itti kadhatameedha hafuura waaqayyoon guutameedha jechuun biyyattii keessatti kan gurguramu waan sobaati jedhe mootummaan Naayijeeriyaa. Manneen amantaa fi hooggantoonni isaanii kan gijibaatiin uummata gowwoomsaa jiru erga jedhee booda bishaan itti kadhatameedha jedhamee kan gurguramaa jiru hundisaa sobaa fi hayyama qulqullummaa kan hin qabne waan ta'eef irraa of eeggadhaa jedheera. Manneen amantaa biyyattii namni bishaan irratti kadhatameedha jedhan sana akka waan dhibeerraa nama fayyisuu fi dubartii daa'ima hin godhannes akka isheen deessu ni taasisaa jechuun gurgurataa jiru. Abbaan taayitaa to'annoo qulqullina biyyattii immoo kun hundisaa waan kijibaa ta'uu erga beeksisee booda qulqullinaa fi hayyama bishaan gurguruu na biraa hin qaban jedhee uummatni akka hin gowwoomsamneef yaadachiiseera. Manni amantii bishaan sana gurguru immoo mootummaan dhimma amantaa keessa harkasaa baafachuu qabaa jedha. Irra deebi'uun ammallee bagaa jala bultii bara 2017 isin ga'e jechaa oduu keenya har'aaf qabanne kanumaan goolabneerra. Qophiilee wayineen nafa waliin turtii gaarii qabaadhaa.